Ayyee. Gabbati baytii tokko hafee jira. Ayyee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله kuni barnoota keenya kitaaba Jazarii kutaa isaa jahaffaadha jechuudha. Kanaaf sifaata qubee keessa jirra. Jalqaba dubbisnaa. صفيرها صاد وزاي سين قلقلة قطب جد واللين. البوتي أفانا ديميغا. واو وياء سكنا وانفتحا قبلهما والانحراف صحها في اللام والرا وبتكرير جعل وللتفشي الشين ضادا استطل. أكن جدا. صفيرها صاد وزاي سين جد. صفير قبين صفتي صفيرة دا قبين صفة صفيرة قبو صاد صادي في وزاي زاي في سين سيني جتشو. صفيرة قرا سغلي كجنون سغلي فوريو كقبو صادين زا سين أص أز أس يرى كان جتشو. جركوني مالين غرغر باسنا أما مخرجني جرا توكما جتشو. مخرجني سان سدينو توكما، لكن ونتين غرغر بهم مو مال جناني wanni isaan ittiin gargar baan sifaan gargar baasuu dandeenya. Eegalee sifaan gargar baasuu dandeenya jechuun soodiin furdisnee, siin bareechinee qal'isnee, zaayiin jara kana lamee jedduutti jechuun akkaataa kanaanii adda baasuu dandeenya jechuun. Safiirri qubeen sifa safiiraa qabanuu akkasi. Amma asitti gaa asirraa safiirarraa qabee warri safiiraa olii kan kaleessaaf dheengadda kutaa afuraffaa fi shanaffaa keessatti barannee warra faallaa qabu jechuu. Asirraa immoo warra faallaa hin qabne safiirarraa qabee jechuu. Faallaa hin qabu safiirri jechuu. Safiirri safiiruma qubeedhuma jedhuma sadeen kana malee qubeen biraa ka qabu hin jiru jechuu. Jara qubee safiiraa sadeen kana jechuun. Amma asirratti sagalee ittiin fooriyoo sagalee qara sagalee qaba jechuu inni kun. Harfiin biraa kan sifa safiiraa qabu hin jiru jechuu. Akkasi. Qalqalatun quxubu jadin walliinu. Kattaan immoo qalqalaadha. Qalqalatun quxubu jadin walliinu. Sifa qalqalaa. Sifa qalqalaati. Qalqalaa. Quxubu jadin ka jennu kana qubee kanatu walitti qabata jechuudha. Amma qubeen sifa qalqalaa of keessaa qabanuu maal inni jara shanan kana qaaf, qaafi, baafi, jiimii fi daalii jechuu. Quxbu jadin jechuu jara kana. Amma gaa qalqalaan jara shanan kana qaaf, xaa, baa, jiim, daal. Amma jarri kunii wanni qalqalaa jedhamtee waamamteef qalqalaan sagalee dhiibbaa agarsiisu hollatu jechuu makhraja yeroo dhahee dhiibbaa agarsiisee ga'ee ofii isaatii hollata qalqalaa jechuu. Ab, aq, aqo, aj, ad yeroo jennu isa kana jechuu. Amma wanni qubeen kan qalqalaadhaan wanni waamamte jedhe Imaam Ibnu Jazariin. Isii kanatu gaafa sukuuna godhamte ni laaffatti, kan biraatti fokkaatte. Kanaafuu yeroo sukuuna godhamte, fakkeenyaaf ab, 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 aj, aj gaafa jennee dhiisne ni laaftii jedhan. Sababa laafina isii kanaan waan biraatti fakkaattee jennaan, qubee isii biratti fakkaattee jennaan, akka isiin mul'attuu fi sagalee nabrii wahii yeroo sukuuna, waqfii fi akkasuma yeroo dabarsinu keessatti sagalee akka nabrii wahii argattee jedhan. Sii galee? Kanaafi akkasi. Ibnu Teeymiyaan, Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaas waahee kanarraa dubbatee jira. Waahee qubee qalqalaa kanarraa akki jedhe: Wanni isiin kanaaf waamamteef jedhe, qalqalaadhaan qubeen jarri shanan kun isiitu gaafa sukuuna isiidhaa ni hollatti yeroo baatu. Akkasuma ni iyyiti, ni iyyisiifamti sagaleen isiidhaa jechuu. Ni hoqti jechuu, hoqa. Hoqa fakkeenyaaf bishaan yookaahuu wanni akka nyaata yeroo godhanuu yookaahuu danfa yeroo waxii wahii godhanuu qoqoqoqoqo hin jedhu, isa sanaan qalqala jedhan, hoqiinsa jechu. Yeroo baatu keessatti yeroo sukuunaadha hoqiinsa qabdi, hamma sagaleen isiidhaaf sagaleen jabaa wahii irraa dhagahamutti jedhan. Egalee kanaaf quxbu jedhi wanni jedhameef, sagaleen jarri hanganaa kun qalqalaa wanni jedhameef isa kanaa jechu. Amma gaa qalqalaan akkuma ganaa yoo dhufellee qalqalaa suuraa kubraa lama jira. Qubeen jarri kun qalqalaa suuraa fi kubraan silaayyuu yeroo sukuunaati yeroo jarri qalqalummaa qaban, yeroo sukuunaa qofa. Qalqalaan yeroo inni argamu qubeedhuma shanan kana keessattuu yeroo kam argama? Yeroo fataa, yeroo kasraa, yeroo dammaa hin argamuu hin danda'u qalqalaan qubeedhuma shanan kana irrattuu. Yeroo kami jennaan, yeroo sukuuna ta'ee dhufe qofa yeroo inni qalqalaan argamu. Qalqalaan bakka lamatti baasa. Qalqalaa kubraa fi sughraa. Qalqalaa guddaa fi qalqalaa xiqqaa jira. Qalqalaa sughraa ka jennuuni, qalqalaa xiqqaa inni jennuun, yeroo fakkeenyaaf osoo waqfii dhaabii hin ta'in deemuudhuma keessatti osuma qara'uu jirruu walakkaa kanatti sukuuna ta'ee yoo dhufe, sii galee, gaafa sana qad aflaha jenna. Fakkeenyaaf qad aflaha man zakkaaha gaafa jennu daaliin sukuuna qalqalaa qaba. Qalqalaan kun walakkaatti dhufe, osoo deemuu jirru, waslii osoo dabarsuu jirru dhufe, qalqalaa suguraati. Sii galee? Fakkeenyaaf immoo, fakkeenyaaf wassamaa'i waxxaariqo dhaabnee miti, qalqalaan yeroo waqfii irratti dhufe qalqalaa kubraa jedhama. Addaa baafachuutu barbaachisaadha jechuudha. Qalqalaan isa kana jechuudha. Sadarkaan qalqalaan qabdu immoo sadarkaa saditti baasnee ilaalanii, walirra jabaadha jedhan. Qalqalaan isaa kun akkaataa saditti kan baasanii ilaalan jira. Inni tokkoffaan irra jabaan isiidha harfii waqfiidhuma irratti ta'ee harfiin isiin irratti dhaabbachuu jirtu sun waqfiidhuma ta'ee shaddii yoo qabaate irra jabaansa. Fakkeenyaaf alhaqqo, alhaqqo. Sii galee? Qaafiin shaddii qaba, qalqalaa kubraadhas, waqfii irra dhufes shaddii qaba. Inni lammaffaani qalqalaa kubraa ta'ee yeroo irratti dhaabbannu sukuuna qofarratti, waciid, baciid, shadiid gaafa jennu sukuuna irratti kanarratti jedhan inni lammaffaa. Inni sadaffaan immoo qalqalaa sughraadha. Sukuuna afataxmacuuna fakkeenyaaf yoo fudhanne sukuuna qalqalaa sughraa irratti jechuudha. Sadarkaa kanatti baasanii ilaalanii, warri akkanatti baasee ilaales jira. Mazhaba lama jechuu qalqalaa keessatti. Sadarkaa qalqalaa keessatti karaa mazhaba lamatu jira. Akkuma huruufa isticlaa kaleessa mazhaba lama jenne, warra afuriitii fi warra shanii jenne, huruufa isticlaa sadarkaa furdina qubee qalqalaa keessattis mazhaba lama jira. Inni tokko maali jennaani, sadarkaan qalqalaadhaa lama. Qalqalaa kubraa, sugraa adda baasan. Baay'inni isa kanarra jira. Inni lammaffaan, mazhabni lammaffaan immoo sadarkaan qalqalaan itti furdifamtu sadi jedhanii, qubee qalqalaa kubraa ta'ee gaafa shaddii qabaate. Gaafa lammaffaan gaafa kubraa ta'eetuma gaafa shaddii hin qabaanne, sadaffaan qalqalaadhuma sugraatii jedhanii adda baasan. Wallahu alam. Akkasi. Waawon wayaa'un sukkinaa walliinu jedhe la. Ammoo liiniin sifa liin, sifaa faallaa hin qabne keessaa inni sadaffaan liini. Liiniin immoo waawun wayaa'un sukkinaa, waawii fi yaa'ii sukkinaa gaafa sukuuna godhamanii dhufan. Yaa'ii fi waawii fi yaa gaafa sukuuna ta'anii dhufan. Wanfatahaa qablahumaa, isaan lamaan duratti immoo sukuuna ta'anii dhufuu qofaa miti. Isaan lamaan duratti gaafa sukuuna ta'anii dhufan lamaanuu isaan durri isaanii fathaa ta'uu. Fakkeenyaaf, li'iilaafi Quraysh jenna. Quraysh, Quraysh jenna yaa'ii. Liini Quraysh jenna. Yaa'iin sukuunaa raa fathaatu dura kutee. Sharxii kanaanii liiniin akkas ta'a jechuudha. Quraysh, Quraysh akkasi. Wal inxiraafu suxihaa, inxiraafni immoo suxihaa saxiiha godhamee dhufee jira. Wal inxiraaf, inxiraafni suxihaa saxiiha godhamee qulqulleeffamee dhufee jira. Maal keessatti? Fillaami warraa, laamii fi raa keessatti sifa inxiraafaa. Fillaami warraa, laamii fi raa keessatti takriira inxiraafa jechu, sifa tokkorraa gafa sifa tokkootti jechu, furdinarraa gama qal'inaatti, qal'inarraa gama furdinaatti. Fakkeenyaaf, laamiin lafzii jalaalaa biratti, laamii lafzii jalaalaa furdata, yeroo kaan ni qal'atti. Yeroo lafzii jalaalaa biratti Allahu alladhii, Allahu laa ilaah ni furdata jechu, yeroo kaan immoo ni qal'ata jechu. Warra raanoo yeroo garii, yeroo fakkeenyaaf akkaataa saddeet keessatti ni furdata raan, akkaataa afuritti ni qal'ata, akkaataa lama keessatti immoo qallatees ni furdata. Kanaaf inxiraafa wanni jedhamuu fi kana jechuu, sifa inxiraafaa warri qabanu laamii fi raadha. Warra asumarraa immoo raan akkaataa lamaaf kennina raa kana. Inni tokkoffaan raa eenyuuf kennina? Walinxiraafu suxihaa fillaami warraa jedhe. Inxiraafaaf saxiiha godhamee raa fi laamii fi raa keessatti jennee, ammas raadhuma kana immoo isatti aanu kanaaf kennina. Warraa wabitakriirin jucil, raan immoo wabitakriirin takriiraaf jucila godhamee jira. Wabitakriirin jucil, takriiraaf godhamee jira raan. Raan kun harfii takriira qeebalu. Akkaan mul'a takriira jechuun deddeebii arraba irratti hollatinsa arrabaati. Arrabeensi keenya socho'uudha. Inumaahuu kan takriirri isaa mul'atu, bareechee kan inni mul'atu gaafa shaddii ta'e jechuudha. Gaafa shaddii ta'ee mul'ata. Fakkeenyaaf, Ar-Rahmaan. Ar ar takriira ni qaba. Laakiin nama Qur'aana qara'u irratti immoo wa akfi takriiran idhaa yushaddadu jechuu teenya fuulduratti. Kanaaf mul'isuu hin qabnu, yeroo shaddii ta'ee inni takriira fudhatu kana, takriira jedhuu dirqamu kana. Dhossuutu nurra jiraata. Arrahmaani, arrahmaani. Sigalee arrahmaani arrahiim jennee immoo hin qabnu, irraan dhabamsiifnu. Takriira tokko ni kenninaaf. Arrahmaani, arrahmaani jennee takriira tokko kennuun dirqamaa jechuudha. Inni dhumaa walitti tafashshi shiin, tafashiidhaaf immoo shiiniitu jira. Walitti tafashshi, tafashiidhaaf ashiin, shiintu jira. Tafashshi jechuun arrabni keenya, afuurri keenya afaan keenya keessatti olii gadi faca'uudhaan tafashii jennaan. Fakkeenyaaf, a'uudhu billaahi minash ash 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 jedhuun, minash shayxaani minash. Siigalee sifa tafashiidhaa eenyu qaba? Shiinuma qofa qaba. Daadan, daadi immoo istaxil, dheeressi sagalee kee yeroo daadii qaraatu afaan keessa jechuudha. Istixaalaa, sifa istixaalaa ka qabu daaduma qofa. Istixaalaan kun kan argamu walabbo wal ard walabbo walabboolliin yeroo jennu keessatti daadiin kana ab ab an ab yeroo sukuunaa, baay'inaan yeroo sukuunaa istixaalummaan isaadhaa bareechee mul'ata. Kanaaf biljumla, akkuma waliigalaatti sifaanni qubeedhaa jara 17 kana jechuudha. Jara 17 kana walaloo kana keessatti addaa baafachuudha. Fakkeenyaaf egaa qubeen tafashii qabu meeqa yoo siin jedhanne, tokko jettaan. Ragaan kee walitti tafashi shiinu doodan istaxil. Sii galee? Qubeen sifa istixaalaa qabu meeqa? Tokko. Ragaan kee jazarii irraa doodan istaxil jettee fidachuu qabda. Qubeen sifa inhiraafaa meeqa? Lama jettaan. Ragaan kee hoo qablahumaa walinhiraafu suxihaa fillaami warraa wa bitakriirin jucil jettee deebisuutu sirra jiraata jechuu. Kanaaf haala kana fakkaata. Waa'ee sifaataa makhrajas qaraane, waa'ee sifaas barannee jirra. Sifaa 10 kan faallaa walii qabu shanii, faallaa isaatii wajjin 10, warri faallaa hin qabne immoo torba, kanaafuu 17. Durarratti jahrii fudhannee, jahriin inhibaasu jaryaani nafas inda nutqi bilharfi jenneen, shiddaa hunda isaatu haala akkasiitiin hunda isaa yoo amma ni kaasna jenneen dheerata waan ta'eef bakka bakka isaatti dubbanneerru. Nama irraa fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.